Seenaa gootaa dubbisaa dhageeffadhaa qalbisaa meegurra naaf ergisaa. Daantiin qabsoo daggala goota jechuun algala hanga fedhan fiiganuu du'an oolan galgala. Jeneraal Wako Gutu goota qabsoo Oromoo dura banee balbala. Armati bane fi bilisumma barba bilisumma diga la hajji gumale hinto akka sisi bilisumma diga male akka be non Oromo warri jedhani kutaa kutani tokko warri nu garro fa warra mi marajo fa kumma tani nu rankane warra kutaa tokko majet malu jetta malu rabbil dunya le malu jetta rabbil malu jara izille mali fi jetta nam kutaa tokko yo nama kuma kutaa kutani tokko gabru yo nami maliyona sadihi nama maliyona sodomi sadihi kumefa malu jetta ro wan kije wani salla bakaya ila mata ul qurata ila banata akka bani adam mata abede mutakade يا ربي أفانتو كونو دبس يا ربي لغانو دبس شريك جليك يا ربي نور راقب يا ربي أبابي يا نقود أبابي يا نقود بيتينا نغانو قود يا ربي نبولي سونس أبا لفانو قود لفتينا نويك أبا ورانو قود وركينا نقلج أبابي يا نقود بيتينا نقلج بيتينا تنقلج موين نقلج انجفن نقلج gabrummaa jalaa nu baasi warra bilusoome nu godhi warra gargaarsa rabbi argatu nu godhi rabbi ummata afaan tokko ka fedhii takkaa ka walii tumsu ka wal dhagawu ka wal jala deemu rabbi nu godhi mirga keenna nu argamsiisi wanni arma teennuuf wanni kalee duuneef mirga keenna falmanna'a nu gargaari ummata of beeku كوال بيك آمين كمرقى في بيك آمين كحكا في تفدو آمين كحكا في ترلولات آمين نقول المان كينا آمين آمين كمرقى كينا نرى آل آمين نقول آمين حملتين بكان نقاي ورا أمنا سانتين يادا سانتين دينجي سانتين في يوغما سانتين يعني كنا كدهاتو قدان هندا ولما قالتهم فنايجو نجيسا ودو قدنا جوجي مقالة نجيل للألت University Finfinne irraa barnoota seeratiin eebbifame. Sochii barattootaa keessatti hirmaannaa cimaa qabaataa ture. Seenaa Jimjimoo was born in a small town Adabba in Bale Zone. She earned her bachelor's degree from University of Illinois, Chicago. In 2008, she interned in office of former United States Senator Barack Obama. During the 2008 presidential election, she was also worked at Obama campaign headquarters directing and assisting with volunteers. Ms. Sena served and represented University of Illinois student as a senator at large and a student representative for Public Health Department. She is a human rights political activist. Hayyoota keennaa maanguddooteennaa shamarran haawwatii hawaasa keennaa ka Oromoo ka guyyaa kana waamicha kana nu jala awwaatee irra nu waliin hirmaate galatoomaa isiniin jenna nu dhihaadhaa akkasumatti guyyaa buufannaa asii wanti nu fide taarika Oromoo jalqaba isaa 1963 jalqaba inni diinaan irraa tisuuf amma bilisummaa isitti kan nuti argachuuf jechuudha godhee naannoo maddabalaaatti sagalii fi jahatamii sadii isaan isi shantamni gahee sadii fa'a asii wanti dhufne. Yaa Odaa Abbaa Gadaa. Odaa Abbaa Gadaa.
Magarsituu hunda sirna seeraa gadaa. Mallattoo eenyummaa Oromoo Tamaraa. Himamee waan dhumuuf faaruun kan kee madda. Osoo biyya qabnu magarsituu hunda. Maaf baqataa taane saniin ifi gadda. Seenaan qabsoo kennaa fincilaa gabrummaa. Kan abbaa biyyummaa falmaa bilisummaa. Gootaa wareegama fedhii birmadummaa. Goota wareegama fedhii birmadummaa. Waggaa 50 irraa kabajamaa. Hundumti keessanii hedduu galatoomaa. Wanni ani irra dubbadhu har'a waa'ee hawaasummaa ka dinagdeetii fi akkasumas waa'ee siyaasaa Oromoo kan qabsoo Dhoombiiriin dur jiruuti. Kaan ammoo wanni an jechuu barbaade warra qabsoo kana jalqabanii har'a siin nu baasa maanguddoota nu keessa jiraniif yeroo tokko kabajisaniif mee ol naakaa harkinaa rukutaaf maanguddoota kennaa warra seenaa kanaan nu geettanii guddoo galatoomaa ulfaadha galata argadha. Sunitti aansee ammoo wanni an jechuu barbaade warri qabsoo kan jalqabanii ammoo har nu wajjin hin jirre ka adeemsi qabsoo keessatti du'aadmee sekendii 30 bakkum jirtanitti mee qalbiin nu yaadadha rabbi isaanii haa araaramu jedhan. Kana taasisnee haftoo gootota keenyaa qabsoo bara 50 san qooda irraa fudhatanii dhiiga fi jiisanii dhiiga hedduurraa tarkaanfatanii umriin isaanii wayita lafaaniif sabaa ibiddi sabaa lafaanitti bu'u rabbi irraa hambisee armatti hafan armatti dhiyeessinaaf hamilee nu kennaa fi Hussein Akuma Guru nama duraa Wako if I don't take the opportunity to learn about my history and pass it on. If we as youth stop caring about it, then the legacy stops as well. Umale Kenya, I really want to say thank you. I have learned so much from you guys, and you guys have really inspired me. But moving forward, I want to say a few things. Number one, to know your worth and know your place in history, because history is not complete without you guys. And number two is I want to challenge every single one of us women here to really be a part in the future making of history, because I'm going to try Oromo, so don't laugh. Yo seena Kenya ififin katabne namtakanufin katabu. Ladies and gentlemen, please help me welcome Dr. Candidate Zakia. He wanted to illustrate that ballet was not simply a one-time reaction. He wanted to show that it was not just agitated from outsiders as it was characterized by the Selassie regime. The Ballet Rebellion had its roots in the local history of resistance.
There was a familial link between the past unrest in the region and what occurred during the Bali Rebellion. Let us move on to discuss the rebellion's key figure, General Wako Gutu. As a young man, General Wako Gutu was known to be very generous. He was what Bashasha. He was empathetic in his youth. Another trait that he possessed was the ability to forgive. Oromo, Waltaya, Wallala, Ifangaya, Jarjara, Gorsangaya, Guratokon, Waldagaya, Walira, Yadabaya, Waligala, Gurmutaya, Gufumale, Garabaya, Wali Obsa, Lafata. Gota Oromo, Beka Oromo, Chimato Koda, Manayala, Hospital and again let it Dalagature. Yeroo dheeraadhaaf yeroo achi dalagaa turellee uummata quuqamuudhaan beekama. Yeroo uummanni kun uummata baadiyyaati jedhee yaalii sirriitti hin kenninellee even warra waliin hojjetu koliigii isaatiin wal dhabuudhaan haalaan uummataaf dalagaa ture. Achiin boodallee yuunivarsiitii Finfinneedhaa ispeeshaalaayiz ittiin godhee ture. Dr. Ibrahim Amee Elemooti. Guyyaa har'aa yoo isan dubbattan afaan keessanirra yoo dhagahu hedduu gammade. An pirezidaantii waldaa qorannoo Oromooti. Yaadi anin asirra dhaabadhee dubbadhu yaad mataa kiyyaati akka yaada waldaa qorannoo Oromootti hin laalina. Abbootii ta'arra jirtu irra dhagahu kana hawwitan wanni kun bara akkasii turuu hin qabdu goota keenya bara baraan nu dhabuu jirraa jaarraa abbaa gadaa dhabne jee kan keessa hattaa Sheek Muusaa Baatii dhabne warri kulleen adoo gartee addunyaa irraa hin boqotin. Gootummaa isaanii afaan isaaniitiin yoo dhageenyu namni akka keessanii kun wanni inni nama Oromoo barate gaafatu isan yoo maraa maaliif rakkoo ta'een calla haasoftanii rakkoo akkanatti jira jettanii waan rakkoo kennaa waraqata barreessanii nutti haasoftanii nu bira deemtanii rakkoo Oromoo tan maaliif falitti hin barbaanne. Olola jawa beka, leli bajicha beka, amaya dubra beka, hamada besa beka. Dibicha boru korma, tisi tesa ya beka, gurba boru kondala, lammi guddifte beka. Godane ya senseha, turrena wara kabdi, obase ya senseha, malka muchucha kabdi. Luna tudane jollen, dirra dirmammu kabdi, harka debisa, daka kuka nurra bukkisa. Jarri kun gaafa Arsiiti, gaafa Oromooti, tulluu gaara lafa keessa mul'atte, ijirsa tulluu irraan baye. Kaabaa kibba Oromootitti bahaadhiyaa Oromootitti nama mul'ate. Imaltuu qabsoodhaa eegalee qabsoota biyya Baaleetti dhufuudhaan akkuma maantana dubbatanitti lola ganame eegalee guyyaa guutuu walitti oolu kan xayyaarri guyyatti hoggu torba dhawu afaan isaaniitiin qabsoon tun akka qabsoo bilisummaa Oromoo taate jaarraa abbaa gadaa ragaa guddaa bahanii turan. Rabbi jannataan isaan haa qananiisu. Himmanne qabsoo dargaggoo uf duubaan masaktee leenjisaa hin deemne qabsoo akkamii? Yaa dhiiga murtii guutoo kan guyyaa lola raayyaa harma muraan olee coraa shamarran ayya. Calankootti lubbuu baddee lafee awwaala dhabdee dhiiga watarii dhangala'ee kan lola gujeetti yaa'e. Lala kale sarratti harayana idae naguba benzina tahe diga owaso sose diga khiyas danfise fana sani rangore fon sani rahimaire kharam kam soderatus hamma mutu fagatu millikan kombogatu hamma galir rajjatu Haddar guma khaleisa harayatu sososa diga dimame mbasa lubuda lubun kasa diga ana dimamani lubu jainen gatamani dan maya gabrumada dala fitin didani ababo wan khaleisa falmarra waregaman Dinisani dinnike nallalla bagadoda awamicha sano wada
قبرو من عند جاني جالم كليس خفن دين ساني تنك نللا بقد ودا هوامي تسان ودا يا ديغا مرتي غوتو كان غيالو لرايا هرما مران ولي اچورا شمرنايا جلم قتلوا بوبدي لفي أول نبدي ديغا وتر الدنقلي قالوا لقو جيت يا فوني ساني نارقا هوين كوكا تسوكي إراها فونا ففا غير ربالي خايا دوستي كل اتنسال فدو أبابو تنقوتا أبو خيا درقتا ديكا ساني ننقدو فرقاتو فالمتا